cimte see gufti chee teekon kamar dhalatu beekala baratteertam ni ofte teekwandoon eenyu fa'aa hundumayyuu dhiirallee bakka jaartii akkeetti argadheera dhugaa miilli keessa ol ka'a garuu Orkestra agarsiisu orkestra qabeenya kaajarsa hodhiisiga matarraa ofa jedhe ara mataa sirriitti mataa irratti si oofa dhugaa rabbi Ay hawwi hawwiin jechuudha video kana video amma argitanii chaanaalii haaraa wayii irratti gadhiisanii jiru jechuudha. Videoon kun qaata waraabamee miillayyuu ol kaastaa dandeessee dhiseedu dhugumayyuu akkama jedhame hawwiin kun miilla ol kaastee hin beektu jechuudha. Dhageessaniittu anamma xiinxala kanan gashu asiifachiina walitti xiinxala amma video Sumayyaa dhaggeeffadheera'anii Se'idoonis immoo maal jedhanii si faana deemanii sirraa eegaa hundi isaanii akka waan tokko sin goonee anaan qobaatti nagattee deemtaayyuu ananillee natti dhufumoo maal jette video gadhumaa dhaggeeffattaniitu yoo ta'e shakkiteetti yeroo Se'idoon fagaatu yaa isheenis komantiin dubbisti mitiire video nama jala deemte komantii dubbisti hawwiin kunillee barteetti akka Sumayyaan fa dhufanii barteetti kana maayte officially sodaatteetti Se'idoodhaanillee si faana deemaa itteetti si faana deemeni sirraa eegaa hawwiil roozaallee ishee haadha mucaallee Sumayyaallee sirraan eegaa waasi godhuu jette nagaasiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa galsa waaqaa tabaga jiraattan magaarra geessanii egaa Se'idoo fi Sumayyaanis akka yaada kotti araaramuuf jedhee yaada anyways nuniyyuu araaramne miti isaanillee araaramuu qabu jedhee yaada kan isaanillee waggaarra darbee laala garuu gara jabina Sumayyaa gar malee akka isheen garaa jabaatu dhugaa dubbachuudhaaf ilaala Se'idoon mucaansaa kan hin beekamne mucaa qabda jetteetu isiin baastee achiin baastee dookaasa goote jechuudha. Inni kaanisuma mucaa argeessuma mucaan faana jirtu iyyuu akka hidhee dhiise bakka maal godhure nama dhakkoo nama yoo ta'e namni yoo dhalate ko nama gargaara fakkeenyaaf Se'idoon daam dhiira hin qabu mucaan sun mootu kan isaa ta'e iyyuu nuus tofrallaa mucaa koon jedheedhe video kana keessatti mucaa koon jedhee iyyuu jedhe inni utuu mucaa isaa ta'e hin gammada dhiira dabar to mucaa isaa ta'e hin gammada ture maaliif oska inde Sumayyaa yoo ta'e galuu soo diddee mucaas dhabee ishees dhabaare tokkollee argata malee annaa maalan jechuu barbaade video Sumayyaa keessatti ani durbadha itti hawwin mana tokko keessatti wal faana hin jiraatan hin jiraan in fakkeessira video irratti fakkeessinaa itti video irratti fakkeessinaa maal jedhamtanii mana tokko keessa jiraatu obbolaadha kabbolaatti jette maaliif akka jedhe beektu Se'idoon maal jedhe ani kootee kaandoo baradheeraa siif jedheen innan ati miilluma ol kaasuu iyyuu beektaa iyyuu jedheen miilla ol kaasuu miilla gadi kaasuu dhagaruu miilli kun olli sinkaamo gadi sinkaan ani beeku ani waan achirraa bakkaan achirraa na ele isin garuu dubbii namatti fiduun geesse dubbii natti fidanii waa ansa Se'idoon jedheen jechaara amma dubbii walitti fidaaramu Sumayyaa biratti moo ani durbadhaatti ta'an dhuguma miilla kaasuun beektu hawwi miilla olis ta'e gadis hin kaastu mucaa teekwaandoo illee hin baranne sobdee jette malee jechuudha humna hawwiin barteetti Se'idoon garuu miskiinummaa isaa ammas hin daffarame hin daffarama sanuu namootuma isaatiin daffarame nama isaa laal gaafa dhugaa waaqa wanti kun waan baay'ee nama barsiisa libbeedha dhaggeeffadha libbeechuun qalbiidha libbiin qalbiidha afaan oromootti qalbii jedhama qalbiidhaan dhaggeeffadha onnees jechuu dandeessu si libbii garuu onnees sanatu hin taane onnees ittiin sanatu hin taane libbi jedhii dhaggeeffadhu yoo jedhame qalbiidha libbii yoo jedhame immoo onneedha turjumaan isaa kanaaf tosarriitti dhaggeeffatanii nama barsiisa dhugaa waaqa gaafa wayii namni si nyaachisu eenyudha beekta namni dabarse diina keetti si kennu eenyudha beekta video hawwii fa'aarra sirriitti ilaaltaniittu kan Sumayyaa fa'aarra sirriitti ilaaltaniittu nama keetu fuudhee si kenna
Maali isaa ta'u maal jechuudha? Hawwii Sa'idoon fuudheera mana kaa'eera miti. Sumayyaan immoo diddeetti miti. Isaan kun immoo Sa'idootti ni aanu miti. Mustafaan hiriyaa Sa'idooti. Baay'ee jaallata Mustafaallee jechuudha. Sa'idoon yeroo Yaman deemu of jalaa dhabee hin beeku. Roozaanis akkanuma. Roozaan illee akkanuma baay'eetti dhiyaatti. Erga Sa'idoon kun jaartii kooti jedhee mana isaa keessa kaawwate jala garagalanii kana godhanii mana ari'uu yookaan salphisuu jechuun dabarsanii nama kennuu mitiire. Bakka Sa'idoon jirutti haadha qanumaa miti tiifosoo Sumayyaayyuu ta'anii yoo dhaqan maamti Sa'idoon jira taana abbaan manaa jira ka. Garuu bakka abbaan manaa hin jirretti isaan kun tiifoo dura hiriyaa Sa'idoo ta'anii maal Sa'idoo ta'anii Sa'idoo faana nyaatanii dhuganii hawwii fi Sa'idoonii haflaa qopheessanii fi yuutuubii sabskiraaybii 100 guutee fi sarpiraayizii ishee godhanii kan keenyadhanii jechuudha. Sa'idoonis kan keenya jedhee jechuudha. Na duuba dhuftee waan tokko gooti jedhee yaadee hin beeku. Sumayyaan illee haadha manaa Sa'idoo haa taatu malee bifa kanaan dhaquun sirrii miti. Mucattiin sunis dhala namaatiin tala namaati. Hawwiin jechuudha. Karaa fedhes karaa seeraanis seeradha. Maaliinis haa dhuftu garuu Sa'idoon fuudheera dhimmi fuudheera. Erganni fuudheera dhee fuudheera. Erganni mana isaa keessa kaawwate kan isaati. Haadha manaa isaati. Garuu an kan na aarsee Sumayyaatti toon taane Sumayyaanii mirga shiititoo godaa walakkaatti hawwii qabdee waan barbaadde gooteeyyuu isheen bamanaa shiiti mana shiiti. Garuu maanni warra kanatti na aarsinan. Hawwii waan barbaadde soo taate amma jaartii Sa'idoo taatee jirtutti amma Sa'idoo kabajanitti hamma maal jedhanitti hamma maalii ta'anitti maani qoy. Yoo maal tuffatanii maalii saree namaa maammaakni tokko jira waan ta'e nama jalatti rukutu kan jedhan. Isaan Sa'idoo kabajanii ulfina Sa'idoo qabaatanii akkasiin godhan hin diidu Sumayyaan lakkii guyyaa Sa'idoo mana jiru hin dhaqna si faana. Akka jaarsummaattu si faana dhaqna rakkoon qabu si ajjabneeyyuu si geessina. Leeshuma fi kida mafakkanan jenne san. Isaaniko Sa'idoo salphisan malee hawwii miti. Dhugaa dubbachuudhaaf Sa'idoodha kan isaan salphisaa jiran. Yaa'u adeemsa isaan deeman jechuun Sumayyaan haa dhaqxu. Sumayyaan of dandeesse manichuma tokko soqqostee olitti isheen ta'u mana ishiitti haa dhaqxu. Isaan kun garuu sirriin gooneen jedhan. Simmaayittan an akka kootti isaan sirriin goone. Mustafaanis ta'e Roozaanis ta'e gargaaruuni nama dura beekan nama dura wajjin nyaatanii dhuganii Sa'idoon jaartii koote dhennaa kaa'ee ho'i Sa'idoon ari'aa hin jenne Sa'idoon koottaa na gargaaraa na rakkisteettiin ariina hin jenne inni mana kaa'ee deemee hawwiin jirtii dhaqii jedhanii nageenyuma isaa jechuudha. Isheen garuu akka kanaan dhaqxe. Sirrii dhattanii sirrii mitiin jedheen. Ani sirrii mitiin jedha hawwiin barteetti akkasaan dhufan. Akkasaan dhaqan barteetti. Viidiyoo isaa amma gadhiiste sanarratti haasofteetti. Nan sodaadha setteettiin dhufus jetteetti waan akkasii haasofteetti. Kanaafiyyuu Roozaan illee kan ishiin akkas gootee fi tokkoffaan Sa'idoo dhabdeetti. Sa'idoon dura gowwomsitee dadhabdee booda nammoo Sa'idoon garaa godhatee hin barbaadu jedhe. Nama keessa beekan durayyuu namaan ta'u. Maalumaafuu keessa beekan siin ta'u keessa beekan siin kabajuusi. Isinumtuu yeroo heerumtanii keessa beekaattuun heerumiina. Namni keessan beeku siniin kabaju. Dhugaan siniin jedhan. Nama keessan beeku maatii keessan beeku iddoo keessan hunda beeku siniin kabaju keessa beekatti jedhama. Keessa beeka naman kabaju. Roozaan amma Sa'idoo keessa beektiifitti allaaggatte dura. Yamanitti beektii faana jiraatteetti Sa'idoon maal akka ta'e eenyu akka ta'e sirriitti waan beektuuf itti boontee salphistee qubeellaan amma itti safaramee bitamee miidiyaarratti gadi bahutti shkoromromromrom jettee didde. Amma immoo maaliif akkana gooti? Ijaa Sa'idoon ishee barbaaduu dhiisee ishee dhiisee fi isheen immoo gargaartu Sumayyaa taatee jechuudha. Sumayyaa lammaffaa taatee jechuudha. Mustafaallee hin beeku waan hin dhufe kana keessa xallig jedhee seenee waan hin taane keessa seenee hojii dubartii keessa seene. Sijammar dhiirri hojii kanaa keessa iyyuu seenuu qabu. Dubartii gargaaree
dubartiin tokko akka ari'amtu godhullee hin qabu inni dhiira waan ta'eef. Innillee keessa galuu hin qabu ture. Innaa Roozaan immoo amma waan bareedaan hojjedhe seete mana ariinee jette. Yoo mana ariite iyyuu Roozaan achitti hin galtu. Sumayyaan illee agaltu malee. Garuu isheen maanni waan hin taane dalagde jechuudha. Akkanii jedhetti. Akkanii yaadetti Roozaan baay'ee balleessiteetti. Jalqabarraa ta'e boodarra ta'e maalirra ta'e isaanii garuma qulqulluutti dhiyaatu Roozaa kana ilaala. Hawwiinis ta'e Sa'idoonis garaama qulqulluutti dhiyaatanii ofitti butanii waan baay'ee faana jedhu. Isheen garuu manuma Sa'idoo sana haadha manaa Sa'idoo irratti tonkoliyyaatti. Sumayyaanis bariin deebitu hin galtu ta'a ilaala waa isheen gootu. Viidiyootti aanu ilaala Sumayyaan illee too galtee haa ta'u. Garuu waan biraa hojjetti Sumayyaan illee jechuudha.